akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya nagaan keenya Oromummaa bakka jirtanitti sinaa qaqqabu gabaasa tarkaanfii gooticha waraana bilisummaa Oromoo gurraandhala 28 bara 2022 isiniif dhiyeessaa injifannoolee boonsoo fi diina baaraksan waliin ani daandii elemooti. Abdii fi gaaddisni saba Oromoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessaa waraana garboonfattuu PP aleelee buqqisuun abbaa biyyummaa Oromoo mirkaneessuuf tarkaanfii ilaalessaa fudhatu jabeessuun imala isaa gara handhuura Oromiyaa Finfinneetti taasisaa jiru injifannoon dabaaluun bareechee jira. Akka kanaanis abdii fi wanteen uummata Oromoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo oboon zoonii kibbaa konyaa Gujii ba'aa keessa sossoo'u Cibraan Odaa Adoolaa aanaa Adoolaa Reeddee ganda Adaamaa Soodduu keessatti lola cimaa gurraandhala 26 bara 2022 galgala sa'a 11 irraa jalqabee hanga sa'a 12 walakkaa akka lakkoofsa Empaayirettiitti waraana garboonfattuu PP irratti geggeesseen loltuu PP 18 battalatti yoo ajjeesu 29 ol madeessee jira. Waraanni sirna PP kun aleellaa korommiin kibba Oromiyaa wabiin Oromoo fi Oromiyaa oboon fudhateen raatoftee madoo kaafachuu dadhabdee hanga gurraandhala 27 bara 2022 kaafachaa turuun barameera. Irree fi gaachanni saba Oromoo oboon zoonii kibbaa warreen dirree bulchiinsa gadaarraa burraaqan Cibraan Soddonbooroo gurraandhala 26 bara 2022 godina Gujii ba'aa Oona Liban ganda Marshaa fi ganda Burraa Dheeraa gidduu bakka addaa Gooroo Qullubbii jedhamutti guyyaa keessaa sa'a 6 irratti leellistoota sirna Minilik kan maqaa waraana bilisummaa Oromoo sakattaanaan bobbaatee gootichoonnee sibiilaa oboon tarkaanfii ilaalessaa irratti fudhateen 6 ajjeesuun hedduu madoon adabee of duuba deebiseera. Tarkaanfii sana hordofuun humni birmannaa paatroolii 5 fi ambulaansii tokkoon reeffaa fi madoo fe'uuf magaalaa Nagallee Booranaa irraa dhaquun barameera. Godina Gujii ba'aa keessatti haalaan kan lafa qabatee jajjabeen oboo waraana sirna faashistii PP hanga dachee Oromiyaa keessaa buqqisuun abbaa biyyummaa Oromoo mirkaneessutti of duuba hin jennu jechuun ajajaan oboo Cibraa Soddonbooroo dubbateera. Gootonni rifeensa daabee oboon zoonii lixaa godina ba'aa Wallaggaa keessa sossoo'u gurraandhala 25 bara 2022 ona Sibuusiree ganda Xaaloo keessatti tarkaanfii ilaalessaa waraana tiksitoota barcuma siyaasaa Abiyyi Ahmed irratti ganama toora sa'a 2 hanga 7tti fudhateen battalatti 25 ajjeesuun 18 madeessee injifannoo boonsaa galmeessee jira. Wabiin mirga hiree murteeffannaa uummata Oromoo oboon tarkaanfii fudhachuu itti fufuun godina ba'aa Shaggar ona Boosat ganda Siifaa Battee keessatti gurraandhala 27 bara 2022 waraana sirna PP magaalaa Doonii fi Olancitii irraa walluunfachuun bobbaate irratti tarkaanfii fudhateen 15 ajjeesee 12 madeessuun du'a irratti du'a madoo irratti madoo dabaleeraa fi irree fi gaachanni uummata Oromoo oboon zoonii giddu galeessaa kaabaa fi kaaba lixa Shaggar keessa sossoo'u Cibraan Meettaa Bargaa tarkaanfii ona Meettaa Walqixxee ganda Buufaa Caffee keessatti mooraa waraana sirna faashistii PP irratti fudhateen nama 57 battalatti yoo ajjeesu 35 ol madoon adabee jira. Maqaa imala gara Finfinnee jedhuun diina miila muraa gamoo diinaa diigaa fuulduratti furgaa kan jiru oboon zoonii giddugalaa milkii argamee tikfachaa tarkaanfiitti aanuuf of qopheessaa kan jiru ta'uu ajajaan oboo kaabaa fi kaaba lixa Shaggar jaalabdii dhugaa dhaamaniiru. Dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kabajamoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo waraana sirna PP irratti Oromiyaa roga mara keessatti tarkaanfii fudhachaa waan jiruuf akkaataa odeessa arganneen kan isin qaqqabsiisnu ta'a. Tarkaanfii gooticha waraana bilisummaa Oromoo dhugaaf yuutuubii fi raadiyoo irraata biyyoolessa Oromiyaa hordofaa gootichi waraana bilisummaa Oromoo hanga waanjoon gabrummaa uummata Oromoo irraa cabutti hirriba hin qabu oraa bulaa deebanaa injifannoon uummata Oromoo jira. Akka kanaanis abdii fi wanteen uummata Oromoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo oboon zoonii kibbaa konyaa Gujii ba'aa keessa sossoo'u Cibraan Odaa Adoolaa aanaa Adoolaa Reeddee ganda Adaamaa Soodduu keessatti lola cimaa gurraandhala 26 bara 2022 galgala sa'a 11 irraa jalqabee hanga sa'a 12 walakkaa akka lakkoofsa Empaayirettiitti waraana garboonfattuu PP irratti geggeesseen loltuu PP 18 battalatti yoo ajjeesu 29 ol madeessee jira. Waraanni sirna PP kun aleellaa korommiin kibba Oromiyaa wabiin Oromoo fi Oromiyaa oboon fudhateen raatoftee madoo kaafachuu dadhabdee hanga gurraandhala 27 bara 2022 kaafachaa turuun barameera. Irree fi gaachanni saba Oromoo oboon zoonii kibbaa warreen dirree bulchiinsa gadaarraa burraaqan Cibraan Soddonbooroo gurraandhala 26 bara 2022 godina Gujii ba'aa Oona Liban ganda Marshaa fi ganda Burraa Dheeraa gidduu bakka addaa Gooroo Qullubbii jedhamutti guyyaa keessaa sa'a 6 irratti leellistoota sirna Minilik kan maqaa waraana bilisummaa Oromoo sakattaanaan bobbaatee gootichoonnee sibiilaa oboon tarkaanfii ilaalessaa irratti fudhateen 6 ajjeesuun hedduu madoon adabee of duuba deebiseera.
Tarkaanfii sana hordofuun humni birmannaa paatroolii 5 fi ambulaansii tokkoon reeffaa fi madoo fe'uuf magaalaa Nagallee Booranaa irraa dhaquun barameera. Godina Gujii Bahaa keessatti haalaan kan lafa qabatee jajjabeen obbo waraana sirna faashistii PP hanga dachee Oromiyaa keessaa buqqisuun abbaa biyyummaa Oromoo mirkaneessutti of duuba hin jennu jechuun ajajaan obbo Cibraa Soddonbooroo dubbateera. Gootonni rifeensa daabee oboon zoonii lixaa godina Bahaa Wallaggaa keessa sossoo gurraandhala 25 bara 2022 Onas Buusiree ganda Xaaloo keessatti tarkaanfii ilaalessaa waraana tiksitoota barcuma siyaasa Abiyyi Ahmed irratti ganama toora sa'a 2 hanga 7tti fudhateen battalatti 25 ajjeesuun 18 madeessee injifannoo boonsaa galmeessee jira. Wabiin mirga hiree murteeffannaa uummata Oromoo oboon tarkaanfii fudhachuu itti fufuun godina Bahaa Shaggar Oona Boosat ganda Siifaa Battee keessatti gurraandhala 27 bara 2022 waraana sirna PP magaalaa Doonii fi Olancitii irraa walluunfachuun bobbaate irratti tarkaanfii fudhateen 15 ajjeesee 12 madeessuun du'a irratti du'a madoo irratti madoo dabaleeraa fi irree fi gaachanni uummata Oromoo oboon zoonii giddu galeessaa kaabaa fi kaabalitti Shaggar keessa sossoo Cibraan Meettaa Bargaa tarkaanfii Ona Meettaa Walqixxee ganda Buufaa Caffee keessatti mooraa waraana sirna faashistii PP irratti fudhateen nama 57 battalatti ajjeesuu 35 ol madoon adabee jira. Maqaa imala gara Finfinnee jedhuun diina miila muraa gamoo diinaa diigaa fuulduratti furgaa kan jiru oboon zoonii giddugalaa milkii argamee tikfachaa tarkaanfiitti aanuuf of qopheessaa kan jiru ta'uu ajajaan oboo kaabaa fi kaabalitti Shaggar Jaalabdii Dhugaa dhaamaniiru. Dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kabajamoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo waraana sirna PP irratti Oromiyaa roga mara keessatti tarkaanfii fudhachaa waan jiruuf akkaataa odeessa arganneen kan isin qaqqabsiisnu ta'a. Tarkaanfii gooticha waraana bilisummaa Oromoo dhugaaf yuutuubii fi raadiyoo har'aata biyyoolessa Oromiyaa hordofaa gootichi waraana bilisummaa Oromoo hanga waanjoon gabrummaa uummata Oromoo irraa cabutti hirriba hin qabu oraa bulaa deebanaa injifannoon uummata Oromoof. Gabaasa gumaacha gootichi waraana bilisummaa Oromoo dinagdeen jabeessuuf taasifame kan gurraandhala 28 bara 2022 isiniif dhiyeessaa Annadi Oromooti. Sabboontootni ilmaan Oromoo irree fi gaachan uummata Oromoo oboo dinagdeen jabeessuun humna jabaa waraana sirna PP Oromiyaa keessa buqqisuun bilisummaa uummata Oromoo akka gonfachiisu gochuuf tumsa taasisan jabeessanii jiru. Haaluma kanaan miseensotni maandee injifannoo oboo marsaa afuraffaa qarshii Impaayera Itoophiyaa 31 abdii fi wabii uummata Oromoo oboon ga'anii jiru. Maandeen kun marsa sadaffaa maqaa maandee caayaa marii qabsaa'otaatiin erga gumaacha taasisaa tureen booda marsa afuraffaa maqaa maandee injifannootiin 31 gumaachuun ibsa ejjennoo armaan gadii kana baafatanii jiru. Maandeen maqaa caayaa marii qabsaa'otaa irraa gara maandee injifannoo obootti waan jijjiirameef miseensotni caayaa marii qabsaa'otaa hundi gara maandee injifannoo oboo dhufuun marsa shanaffaa hamilee cimaan akka itti fuftan jedhanii jiru. Maqaa duraanii kan caayaa marii qabsaa'otaatiin akka hin burjaajofne jechuun maandeen injifannoo oboon keenya galmeessaa jirutti gammachuu gurguddoo waan qabnuuf hanga lubbuutti oboo waliin jirras jiraannas jedhanii jiru. Hawwii bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaatiif kan of ijaare waldaan dhaloota qubee jirraa Kokkees guyyaa oboo Ammajjii 1 sababeeffachuun kaka'umsa qarree waldaa jirraa Kokkeetiin kan eegale dorgommiin mata dureen isaa goota lubbuu naaf laati qabeenya koorraa hin qusadhu jedhuun dorgommii taasifamee waldaan jirraa Kokkeet gootichi waraana bilisummaa Oromoof bireenii akka bitu waadaa seene galmaan ga'uun gammachuu isaa ibsatee jira. Gumaachi goota keenyaa goonu kana qofaan dhaabbata osoo hin taane hanga Oromoon haqa lafaa fi lafee ofii deeffatutti oboo wajjin jirra jedha waldaan kun. Carraa kanaan hunda caalaa kan galatoofachuu kan barbaadu qarreewwan waldaa jirraa Kokkeetii fi akkasumas ilmaan Oromoo warreen waadaa kana galmaan ga'uuf nu cinaa dhaabbatan galanni isaanii bilisummaa haa ta'u jedha hundeessaan waldaa dhaloota qubee jirraa Kokkeeti. Bilisummaa malee hin jirtu hireenii anis goota kiyyaaf nan bita bireenii dukkana gabrummaa tokkummaan kaachifnaa. Lafee lafaaf cabde lafa ni dhaalchifna jetti qeerroo fi qarreen waldaa jirraa Kokkeetti jechuun walaloo gabaabduu ergaa qabduun dhaamsa isaanii dabarfatanii jiru. Gumaachi oboof taasifamu itti fufuun maandeen oboo ibsituu dukkana abdii fi gaachana saba Oromoo dinagdeen jabeessuun gumaacha marsa sadaffaa qarshii Impaayera Itoophiyaa 31,666 eega oboo wabii sabaatiin ga'aniin booda ibsa ejjennoo armaan gadii kana baafatanii jiru. Hanga Oromiyaan bilisoomtee Oromoon hiree ofii ofiin murteeffatutti hanga kolonii fi leellistoonni sirna Minilikii Oromiyaa irraa kuftutti qabsoo keenya itti fufna. Injifannoo waboon galmeessaa jiru dinqisiifachuun qabsoo keenya kan duraa caalaa itti fufna jedhanii jiru.
miseensotni woboo duraan Jaalurjii Dhaabaa fi abbaa warraa ishii Idris Umar biyya Ameerikaa jiraatan waraana bilisummaa Oromoo wayyaa waraana buttaa tokkoo fi martoo buttaa tokko doolaara US Ameerikaa 2,000 bituun gumaachanii jiru. Itti fufuun maandeen gurtuu bilisummaa qarshii Impaayera Itoophiyaa 127 akkasumas bilbila harkaa 2 sa'aatii kaasiyoo 10 fi paawar baankii 2 galii mooraa qabsoo bilisummaa Oromootiif oolchanii jiru. Hanga qabsoon bilisummaa Oromoo galma ga'uutti gumaacha isaanii kan itti fufan ta'us ibsaniiru jechuun gabaasa ajajaa olaanaan ABO irratti biyyoolessa Oromiyaa qaqqabsiisaniin beekuun danda'amee jira. Nutis galanni keessan bilisummaa haa ta'uutiin jan horaa bulaa deebanaa injifannoon uummata Oromooti. Yaa godin Walloo aana baatee keessatti uummata maqaa ABO shanee deeggartan jedhuun dararu ammeessan. Jaalimoona Faayisaa waan qindeeffate qaba. Kaaba Oromiyaa godina Walloo ona baatee keessatti waraanni sirna faashistii PP ilmaan Oromoo akka malee dararuu itti fufuun torbee kana namoota baadiyyaarraa gara magaalaa baatee deeman daandii irratti qabuun ati ABO shanee waliin turte jechuun buufata poolisii geessanii akka maallaqa kanfalaa taasisaa jiru. Waraanni sirna PP rifaatu tokko uummata Oromoof hin qabne uummata nagaa maqaa siyaasan yakkuun karaa gubbaatti qabanii erga waajjira seensaniin booda dhaqa 3,000 hanga 15,000 itti muruun kanfalchiisaa akka jiran jiraattonni miidhaan kun irra ga'e har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Ona baatee kana keessatti maqaa kanaan yakkamee namni mirga jiraachuu waan hin qabneef uummanni maallaqa yoo dhabeeyyuu wal gargaaree kanfalaa kan jiru ta'uu ibsuun kanneen qarshii kana hin kanfalin afan lafa qotatee nyaachuu fi hawaasa gidduu bobba'ee galuu akka hin dandeenye ergamtoonni koloneel Abiyyi Ahimad ummaticha akeekkachiisaniiru. Kana malees ona baatee keessatti tajaajila fayyaa namni maallaqa isaan iyyuu ilaalcha siyaasan qoodamee tajaajilli kennamaafii jiru keessatti anshuraansii fayyaa jechuun jiraattota ona baatee cufa irraa qarshii 500 guuraa akka jiran jiraattonni ibsuun namoonni rakkoo maallaqaaf illee kanfaluu dadhaban deeggartoota ABO shaneeti isin jechuun hidhanii rakkisaa jiru. Mootummaan sirna PP caasan bulchiinsa isaa laaffate kallattii sirriin impaayeritti geggeessuun itti ulfaatee waan jiruuf qaamni bakka bu'aa mootummaati ofiin jedhu sadarkaa kam irraa iyyuu jiru sababoota garaa moggaasuun maallaqa uummataa saamuun mootummichi deemsa kufaatii irra jiraachuu kan agarsiisudha kan jedhan jiraattota ona baateeti. Godin Gujii Lixaa aana Bulee Horaa magaalaa Roophii magaalaa irratti waraanni sirni PP moorteer dhukaasanii loon uummataa hedduun du'an Jaalee Rangameessaa dabalata qabdi. Kibba Oromiyaa godina Gujii Lixaa ona Bulee Horaa magaalaa Roophii magaalaa keessa kan buufatanii jiran waraanni goolessituu PP magaalaa Roophii magaalaa keessa taa'uun gurraandhala 25,2022 gandoota ollaa magaalichaa jiranitti meeshaa gurguddaa kanneen akka RPG dhukaasaniin loon uummataa dheedicha irra jirtu hedduun ajjeefamte. Akka jiraataan tokko arraata biyyoolessa Oromiyaaf ibsetti jimaata darbe waraanni sirna PP meeshaa gurguddaa ganda malkaa magaalaatti dhukaasaniin loon qonnaan bultootaa 50 ol ajjeefamuu ibsuun sababa sagaleen dhukaasaa gurguddaan deddeebi'ee gandicha keessatti dhaga'amee fi loowwan du'aniif teenye du'a hin eeggannu jechuun qonnaan bultoonni hedduun bosonatti baqachuun ibsee jira. Waraanni sirna PP waraana bilisummaa Oromoo akka magaalaa gudditti godina Gujii Lixaa Bulee Horaa hin seenne ittisna jedhuun gandootaa fi magaalota Bulee Horaatti naanna'anii jiran keessatti ajjeechaa manneen gubuu gudeeddii fi saamicha geggeessuun kan barame yoo ta'u torbee kana ammoo lafa duwwaatti meeshaa gurguddaa dhukaasuun qabeenya qaalii uummata Oromoo naannichaa loon ajjeesuun uummatatti yaaddoo uumuun akka hammaatee jiru jiraataan biraan maqaan isaa akka dhaamuu hin barbaanne arraata biyyoolessa Oromiyaatti himeera. Godin Lixaa Shaggar aana Ilfetaa magaalaa Bakkee keessatti waraanni sirni PP nam nagaa tokkijjees jaala qaafan fayyeeraa dabalata qaba. Ganda Haaruu Lukkuu irraa gara magaalaa Bakkee dhimma ofiif deemee osoo jiru achitti qabanii mooraa mana barumsaa sadarkaa lammaffaa keessa galchuun erga reebanii booda halkan guyyuma sana gadi baasuun fuuldura mana barumsichaatti ajjeesan. Akka jiraataan ona Ilfataa ganda Haaruu Lukkuu tokko arraata biyyoolessa Oromiyaatti himetti waraanni sirna PP nama nagaa abbaa ijoollee 6 daldallatee jireenya maatii isaa geggeeffatu badii tokko malee nama keessaa qabanii erga ajjeesanii booda maatiin du'a isaa dhaga'uun gurraandhala 27,2022 reeffa fudhachuuf deemanis waraanni sirna PP reeffichatti naanna'ee eeguun akka hin kaasne dhorkuu ibsaniiru. Reeffi obbo Faayisaa Iddoosaa kun guyyaa tokko guutuu ala bule kaleessa halkan toora saayitii 8 keessa dhoksaan ka'ee jiraachuu fi waraanni sirnichaa uummanni Oromoo ajjeechaa kabaja hin qabnee fi safuu uummatichaa cabse ergamtoota sirnichaan raawwatanii
kennaniin ummatichi abdii kutate akka waan hundaa tole jedhe mootummaa ergama nafxanyaa raawwachaa jiruuf akka buluuf ta'e jedhe ajjechaa suukkanneessaa raawwachaa akka jiru jiraataan biroo arraatni biyyoolessa Oromiyaa dubbise tokko ibsuun falmaa uummanni Oromoo mirga abbaa biyyummaaf gochaa jiru yeroo kanatti gocha kanaafuu miti kan kana caalu yoo dhufeeyyuu akka duuba hin deebine beekuu qabu jechuun dubbateera. Godina Harargee Aanaa Dadar keessa waraanni mootummaa PP hidhaaf saamicha meessan jaalladhi Oromoo bal'inni isaa harkaa qabdi. Saamichii fi hidhaan gatii xiqqoo uummatni Oromoo Impaayera Itoophiyaa keessatti kaffalaa jiru ta'uun beekamaadha. Yeroo ammaa Impaayera Itoophiyaa keessatti uummatni Oromoo akka namaatti ilaalamuu dhabuun qaamota kamuu meeshaa waraana sirna PP tiksuuf bobbaafamaniin gochi farra dhala namaa irratti raawwachaa jira. Haaluma kanaan godina Harargee Ona Dadar keessatti gurraandhala 25 bara 2022 jiraataa gandamiitoo kan ta'e obbo Bayyana Ismaa'eel irraa osoo inni jimaa gurguratee magaalaa galuu qabanii qarshii jimaa itti gurgurate qarshii 40,000 harkaa fudhachuun sa'a muraasa erga hidhaa tursiisaniin booda gadhiisuu maddeen irratti biyyoolessa Oromiyaa Ona Dadar gabaasanii jiru. Ona Dadar keessatti waraanni sirna PP ABO shanee waliin hidhata qabdu jechuun namoota baadiyyaa irraa magaalaa wantoota barbaachisoo bitachuu deeman kan saamuu fi qabee hidhuu yoo ta'u shamarranii fi dubartoota qofaa deeman ammoo humnaan qabanii gudeedaa akka jiran maddeen jiraattota dubbisuun dabalanii addeessaniiru. Mootummichi gochaa farrummaa isa olaantummaa Amaaraan lafa qabsiisuuf hojjechuu waan itti fufuuf uummatni Oromoo bakka jirutti waraana isaa obbo jabeessuun sirnichatti xumura gochuu qaba jechuun kan dhaamatan jiraattota Ona Dadar. Mootummaa naannoo Soomalee keessatti namooti pirezidaantii Mustafa Muhammadiin morman hidhaman. Jaaldaan Deelemoo waan qindeeffate qaba. Mootummaan sirna PP erga lubbuu qabsaa'ota Oromoon bu'aa siyaasaa butee aangoo irratti ol ba'ee as Impaayerettiin nagaa dhabuun dhiittaa mirga namoomaa sirnichi geggeessaa jiruun naannolee Impaayerettii cufa keessatti nagaan dhabamee jira. Mootummaa naannoo Sumaalee keessattis pirezidaant Abdii illee erga humna waraanaan aangoo irraa buusanii pirezidaantii haaraa Mustafaa Mahammad Umariin aangootti fidanis rakkoon uummata Sumaalee furamuu dadhabuun uummannii fi siyaastonni biroon warraaqsa eegalaniin mootummaan naannoo Sumaalee fonqolcha mootummaan irratti geggeessanii turan jechuun ibsa baasee ture. Sanuma bu'uura godhachuun ilaalcha siyaasaan uummataa fi hojjettoota mootummaa badii tokko malee qabanii hidhuu eegalanii jiru. Akka odeessachii kaleessa nu qaqqabe ibsutti Sumaalee keessatti namoota pirezidaanti Mustafaa Mahammad Umariin morman jedhaman magaalaa Jijjigaa keessatti qabanii hidhanii jiru. Namoonni hidhaman kunis Siraaj Adam, Abdulqaadir Rasaas, Injinar Mahammad Muktaar, Abdulsalaam Mahammad Alii fi Mahammad Hasan ta'uu odeessi magaalaa Jijjigaa irraa arraata biyyoolessa Oromiyaa qaqqabe ni addeessa. Kaleessa gurraandhala 27 bara 2022 magaalaa Jijjigaa hoteela Saal keessattis dargaggoota Sumaalee rakkoo uummanni isaanii keessa jiru mari'achuuf walga'an waraanni sirnichaa dargaggoota kanneenii fi haadha hoteelichaa Saadaa Saalii waliin qabanii hidhanii jiru. Haa ta'u malee dargaggoota Sumaalee mirga walga'uu isaanii sarbuun yeroo hidhan faannoo Amaaraaf garuu mootummaan naannichaa akka ijaaraman eeyyama kennuun uummaticha haalaan gaddisiiseera. Mootummaan sirna PP bakka bu'aasaa Mustafaa Mahammad gargaaruuf kanaan boodas karaa humnoota tikaasaa namoota mormii sirna bulchiinsa pirezidaantichaa irratti qaban adamsee hidhuu akka itti fufu keessa beektonni ni dubbatu. Mootummaan PP kaabinoota 34 siyaasan keen godin Gujibaa heessa kufee jechuun garasiitti erguun dhaga'ama. Jaalnimoona Faayisaa bal'inni isaa qaba. Mootummaan sirna PP bulchiinsi isaa sadarkaa godinaa fi isaa gaditti Gooticha waraana bilisummaa Oromoon laaffate kaabinoota bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa keessa sadarkaa garaa garaatti hojjetan 34 siyaasan keenya kufe jechuun godina irratti galanii akka hojjetaniif Gujii Bahaatti erganii jiru. Kaabinoonni kunneen yeroo ammaa magaalaa Nageellee Booranaa galanii kan jiran yoo ta'u lama lamaan aanolee irratti ramadanii hojjechiisuuf akka jiran barameera. Akka karoora isaanii kanatti opereeshinii jalqaba magaalaa keessatti seelii shanee balleessinaa yoo ta'u itti aansuun tooftaa riphee lolaatti fayyadamnee shanee balleessina jechuun tarsiimoo qabatanii dhufan kaabinoota godinichaaf ibsaniiru. Karoorri isaanii kun maqaa seelii shanee balleessina jedhuun uummata Oromoo nagaa irratti gochaalee gara jabummaa fi ammeenyummaan guutame raawwachuuf waan qophaa'anii jiraniif uummanni keenya bakka waraanni PP socho'u maratti of eeggannoo akka godhu waraanni bilisummaa Oromoo yoo dhaammatu kan gama woboo balleessuuf maqaa shanee jedhuun karoora baafatan ammoo akkuma duraa agarsiisnee jirru daraan agarsiisuufis qophii ta'uu ibsanii jiru.
ummanni Oromoo keessaayyuu qeerroo fi qarreen Oromoo sochii diinni godinicha keessatti godhu hordofuun eeruu barbaachisu gooticha waraana bilisummaa Oromoon yeroon akka geessan dhaammataniiru. Godinni Wallaggaa Aanaa Qondaalaa keessatti waraanni sirni PP nam nagaa tokkijjeesuun lamyoo madeessu yuubdotti ammoo nam tokkijjees dabalati isaatiif jaaliciiti bantii. Waraanni sirna PP ilmaan Oromoo marartoo tokko malee ajjeesu jabeessee itti fufuun godina lixa Wallaggaa Ona Qondaalaa ganda Qondaala Fashfashii keessatti nama tokko ajjeesuun lama madeessanii jiru. Gurraandhala 26 bara 2022 toora sa'a 3 akka lakkoofsa Impaayera Itoophiyaatti waraanni sirna faashistii PP nama Ramadaan Ahimad jedhamu kan ajjeesan yoo ta'u Abdul Jaliil Kabaa fi Hamza Mustafaa Kabaa kanneen jedhaman rasaasaan rukutuun madeessanii mana yaalaatti yaalamaa jiraachuu jiraattonni arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Ilmaan Oromoo kunniin badii tokko hojjetanii osoo hin taane Oromummaan yakkamanii daandii deemaa jiran irratti akka bineensaatti ari'amuun rasaasaan kan rukutaman ta'uu jiraattonni ibsuun qeerroon waggaa 20 ta'u rasaasa farra Oromummaan lubbuun isaa dabarte hawaasa gidduutti nama jaallatamaa fi kabajamaa akka ture ibsaniiru. Oduma wal fakkaatuun godinuma lixa Wallaggaa Ona Yuubdoo ganda Baantuu keessatti gurraandhala 26 bara 2022 waraanni sirna PP halkan irraa nama nagaa jireenyaan rakkataa namaaf hojjetee bulu Chuuchuu Guddataa jedhamu qabanii deemuun gandichuma keessatti kaleessa gurraandhala 27 bara 2022 toora sa'a 5 irratti rasaasaan rukutanii ajjeesu maddeen arraata biyyoolessa Oromiyaa Ona Yuubdoo irraa odeeffateera. Uummati godin Qeellam Wallaggaa Aanaa Gidaamii dirqiin qabamanii leenjii waraanatiif geeffamuu jiran. Tolammii dabalatisaa akka ittaanu dhiyeessa. Jiraattonni godina Qeellam Wallaggaa Ona Gidaamii baay'inaan 500 ol ta'an dirqamaan qabamanii leenjii waraanummaaf waraana sirna PP'n deemsifamaa jiru. Gurraandhala 19 bara 2022 ganama obboroo kaasuudhaan gandoota akka Burii, Gammoojjii, Daalacha, Moolee, Aboonnoo, Qomaattirii fi ganda Qumbaabii keessatti waraanni PP erga dheedaniin booda milishoota gandoota kanneen keessa gadhiisuun mana uummataa irra deemanii uummata walgahii yaasan. Walgahii kana irrattis haasawaa sossobbii erga taasisaniin booda maqaa uummataa fi hojii isaanii galmeeffachuun namoota umuriin isaanii 6 hanga 50 ta'an adda baafatan. Gandoota kanaa olitti heeraman hunda keessatti yeroo fi sa'aatii wal fakkaatuun maqaa namoota walgahiif yaasan kana keessaa filuun kanneen uummatni hojii bulchiinsa naannoo hojjetu jedhe sanuu dirqiin file cufaa leenjii waraanummaaf oofan. Ganda Burii keessaa namoota 40 ta'an fuudhanii kan deeman yoo ta'u namoota kana keessa abbaa maatii, dafqaan bulaa, qonnaan bulaa fi kan kana fakkaatantu jiru. Walumaa galatti haalli Ona Gidaamii keessa deemaa jiru waan badaa fi namatti hin tolle ta'uu jiraattonni arraata biyyoolessa Oromiyaatti himuun ammallee uummata dabalanii funaananii deemuuf qophiirra akka jiran ibsaniiru. Tooftaan kun mootummaan sirna PP lafa qabsoon hidhannoo keessatti jabaatee jiru keessatti waraana heddummeeffachuun uummatni daa'immanii fi firoottan isaaniif jecha ejjennoo isaanii duubatti akka deebi'u gochuun booda irra deeggartoota mootummaa akka ta'an taasisuuf itti fayyadamaa kan jiran ta'uu ogeeyyonni waraanaa ni dubbatu.